Aslii waliin na postatta. Akkasiin jedhe jette. Poostii lama gootee poostii tokko moo godhiiti ka poostii dhiisiitti takka Tokkoffaa makii dawwalta lammaffaa aslii waliin na postatta. Sadaffaa. Sadaffaa osoo hafuura hin fudhatin kuushaappii 60 dhoofta. Ee rabbi naa baasi. Dawwal hin sodaatin yaanuu ni jira. Yoo si ariite. Asfaattee tun naa taate. Dawwala kun jira yaa yoo maakis jedhite kun jira. Nuu ta'ee jira. Dafi fayyadaan akkana warra goominti. Dafi jedhiini. Siirasii taatee taasofta. Osoo hin sodaadhee dhaabbadhu gaafa dalloota osoo hin sodaadhee dhaabbadhu osoo nan dubbisin dallo dhuftee an osoo sodaadhee dhaabbadhu osoo nan dubbisin maa deebite atuu sodaattee dhaabatte ammaa si dubbisare ajaa'iba qabadee. Osoo sodaadhee dhaabadhu maana bira luftee yaa gaayis. An osoo sodaadhee dhaabbadhu gaafa dallo dhufte ati maana bira tartee naan jette. Naan jedha asii. Ayi inni sodaatee dhaabatee maal gochuu dubbisaree. Ajaa'iba qabaa namni kee. Yaa makfira. Wallaahi billaahi ilaahi fi jala jirti na fakkaate saniif kaasu didde. Wallaan jirtu hin jirtu. Hin jirti. Wallaa ollaan hin jirtu dawwal. Hin rafti. Namaan kaasa. Kun olaa hin kaastu wallaahi hin seenuyyuu wallaahi irra hin jirtu. Miiseenjaraan dawwaleeti. Miiseenjaraan illee akkasuma jedha. Hin jirtu onlaayinii kan jedhan jechuun as jala hin jirtu. Online irra hin jirtu. Direct itti dawwala silkii keetiin. Itti dawwali. Asiin jedhaa. Ati direct itti dawwale ana siin jedhaan yoo direct kaaste. Qofxoon jettee taasofta laal. Ishi. Hello. Wayyee. Jirta Makkuush. Jira alatti maal ta'e jechuun badde seeta. Hin banne bar jira. Akkasiin jedhu. Ibsaan beektaa qaata sirra yaalaa jira. Telegiraamaa fi miisenjeraan illee silkii jalaan kaafne waan itti himu jira. Maki please itti dawwali naan jedhaa jira. Hayyee onlaayina hin jiru ammaatti hayyee maaltu maal ta'e nagayaan? Naguma itti haasa'i mee kunoo na bira jira. Jechuun Eessa jirta Makuush? Eessa jirta silkii onlaayinii hin jirtu? Jaarsa fi jaarsa? Kaa'isuma Sagaleen isaa fagoodhaa barra heela'u. Onlaayinii seeni onlaayinii seen si barbaadadhaa jira. Hayyee hayyee ni seena. Amma seen. Hayyee. Jaarsa kiyyaa sila. Laal qofxoon jettee itti haasofta gizee itti haasoftu siresii woxxarte jechuudha laal jettee dubartiin akkas malee nama hin sodaattu gizee gizee itti dubbatanii jiran akkana fa'a godhaatte. Jaarsa kiyyaa sila inni hangaa jina hinaafsisu eegalte. Ani yoom jaarsa kiyyaa sila jedha qoy. Jaarsa kiyyaa sila. Kalaqa mandara sana ilaalaa isin. Hinaafe achuma keessa hinaafe. Memberii takka takka ta'a asin. Memberii ta'a faamilii hundi keessanuu memberii takka takka naa tuqaa. Warri hin tuqin bakka seendi seendii tana tuqaa. Isin maa taaf hin goone bani Aadam qara. Taaf godhaa yoo hin jedhin jettan. Taaf godhaa seeraan kun miliyoona takka galchaa dafaati. Warri mana kiyyaa hundi isaa haa jettuudha waan ta'eef warri haa jettu warri itti itti bilbili itti bilbilu jettaa hundi keessan taaf taaf godha. Halo. Salaam alaikum. Salaam alaikum siin jedheer. Halo. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Isaan wanti nama nagayani. Silkiin kiyya haasawni kiyya bubbulee si bira gaha yaa makfira. Rahmaa keessa jira sagalee ol kaasi maal taate nagaa? Nagaya homaa hin taaneeti. Waan siin jedhe. Isuma takka bilbilteetuma na daldee haala faatee irra bilbiltee silkii maal kan ibsa na noofsitu biizii ta'e. Live irra jirra yaa makfiraa maal taate isa? Sagalee kan kee nama sira ee. Eeyyee. Waan biraatti fi miti amma wanni sii dawwalleef maal jette isa? Gaa'e sababa sagal Maal guutaa. laayivii irra jira jettee itti himta miyuutii qabadhee jiraati jettan amma laal miyuutii qabadhee jiraati haadha faatee abjuun erge arge atta ta'inaan jettaa Nama 1800 tettanii ilaaltan ofii. miyuutii qabadhee jira jedhi. Waan siin jedhu. Ababaa sagal guuta. Bar waan siin jedhu makfira. Dhaga'utti jira ibsa. Kaawwee guddaa gobbaran jira wallaahi akka jaarsi gurra keessa silkii gurra keessa galchi qofaan naaf eegas. Waan biraatii miti an baay'ee si jaaladhaan beektaa miree bareedduti. Baay'ee takka waan si jaaladhuuf. Innaa waan siin jedhu wallaahi makfiraatii baay'ee takka si jaaladha yenee wuddi yenee mist. መቼም መቼም ቢሆን ማለት ነው። Naagalee bara amma cinqiin nu buutee innaan sin xawwalee waan biraatiif miti. Akka jaalattu ibsii fi dawwaliitii naan jedhan. Bolla qixxaate kiyya biraa fudhate. ያ ቃለው ወላሂ ደግሞ በጣም ነው የምወድሽ፣ በጣም ነው የማከብርሽ። ስለዚህ ከናፊ Maal godhate rabbii jedhiiti. yoomiyyuu sirratti hin fuudhu ani ati takkittii biyya qofaa yaa makfira ishima yoo jette hoo maaltu fidu? Wallahi wabila ani waan bira irratti nagaranyaa miti, garuu dubartummaanuu lammaffaa taatee dhufuu deemtu yoo jiraatte, haastaa biraa yaadu baatan akka waan lola Badrii seentetti yaadu qabdi. Mee akkam goota nama akkana jedhu yaa waan ofii. Habiibi, itti himi. Maxbashaan mataan keessi cabuu beeta. Samma dhageette? Ibsa. Eh? Ibsa. Haa. Maal jette? Hayi, waan takka hin jenne. Family just winning tiya dhagaa. Sadi badde bar. Winning tiya sadi badde, tap tap godha, guys. Bara winning sadi nurraa badde, guys. Deemii taphataa jirtaa? Eeyyee. Maqaa taphadhu haa. Hayyee, ciao. Maqaan si jaaladha isheen baal. Anillee. Obboleessa kiyya, sila fiqirii kan keetti gallatsadhu siin jedhe moo ani inni qixaaxii fudhadhu siin jedhe. Waan hin taane. Wal jaalattanii jennaan bar, wal jaalattanii jennaani Faransaayii kaatee Kaayirootti itti dhuftee, Kaayiroo kaatee Itoophiyaa deemtee, Itoophiyaa kaatee asitti deebitee bar. Wal jaalattanii jennaani bar jechuun kun bar, wal jaalattanii jennaani dachii tanarra jechuudha, akka nama banjii nyaateetis itti zoorte jaalattee jennaan jechuudha, sii galee. እንዴ ምን ድፍርነት ነው guys? Jaalattee jennaan dachii tanarra akka nama banjii nyaateetis zoortee miti. Jambir nama namni diimaa fi namni dheeraan naaf hin ta'u ana. Ana faatee si jibbaa, maan na jibba hoo? Anuu namuma diimaa rabbi na jibbisiisa. Hayi, deemtee ati fiqirii kan keetti gallasatta, ani qixaatii fudhadhu siin jedhe ani. Ee wallahi. Maati. Garaa na gube, wallaa billaahi. Live irra jira jedhaani. Qophisa. Ganama 9 jira qophiin. Tap tap.